Dhaabbanni Save Light jedhamu dhaabbata dargaggoota biyyatti leenjisuun goomsa isaanii cimsuun konferensiiwwanii fi dorgommiiwwan idil addunyaa irratti hirmaachisuun ga'oomanii ambaasaaddiroota biyyattii ta'uun biyya beeksisuun cinatti gaggeessitoota biyyattii egeree akka ta'an dhaabbata hojjechaa jirudha. Dhaabbatichi ministeera dubartootaa fi hawaasummaa waliin ta'uun konferensii dargaggoota ambaasaaddiroota Itoophiyaa Finfinneetti qopheesseera. Ambaasaaddar Sileshii Saals Umar hundeessaa fi hojii gaggeessaa olaanaa dhaabbata Save Light'iti toorri xiyyeeffannoo keenya jedhan. Toora xiyyeeffannoo shan qabna. Isaanis sagantaa misooma gaggeessummaa, interpreneurshipii, nageenya, teeknoolojii fi kanneen biroo dargaggoota biyya keenyaa dorgomaa cimaa idil addunyaa akka lakkoofsa warra Awurooppaa bara 2053 taasisuuf xiyyeeffannoo kenninee hojjechaa kan jiru. Ambaasaaddar Mirat Hiruy itti gaafatamtuu walqunnamtii idil addunyaa dhaabbatichaati. Kanaan dura ambaasaaddara biyyattii ta'uun dorgommiiwwan muraasa sadarkaa idil addunyaatti biyyattii bakka bu'uun dorgomneen injifachuun dandeettii fi ga'umsa qabnu agarsiifneerra. Kanaanis ambaasaaddara biyyattii ta'uun biyya keenya beeksuu dandeenyeerra. Kanaafuu dargaggoonni Itoophiyaa carraa dhabani malee ga'umsa qabu jetti. Dargaggoonni Itoophiyaa carraa dhabani malee beekumsa qabu. Dubartoonni amansiisuu ni danda'u. Kanaafuu dhaabbanni keenya dandeettii dargaggootaa biyya keenyaa idil addunyaatti beeksisuuf sanyii facaasaa jira. Bu'aa abdachiisaas egereetti ni argina. Ministeerri ministeera dubartootaa fi hawaasummaa Dr. Irgoggee Tasfaayee ministeerri keenya dargaggoo ga'umsa qabu horachuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jira jiran. Ministeerri dubartootaa fi hawaasummaa dargaggoonni biyyattii ofitti amanamummaa akka qabaatan gaggeessaa cimaa ga'umsa qabu waan hundaa keessatti hirmaachuun sadarkaa biyyaa Afrikaa idil addunyaatti dorgomaa cimaa ta'e biyya isaa beeksisu horachuuf hojjechaa jira. Mootummaan Itoophiyaas dargaggoota bor biyyattii gaggeessan horachuuf baajeta olaanaa ramaduun xiyyeeffannoo olaanaa laatee hojjechaa jiraachuu Dr. Irgoggeen himaniiru. Mootummaan Itoophiyaa dargaggoonni biyyattii gaggeessitoota biyyaa cimaa egeree akka ta'aniif gama gaggeessummaa, nageenya, tokkummaa, misoomaa fi kanneen biroo irratti ga'umsa guutuun hirmaataa cimaa akka ta'uuf birrii miiliyoona hedduutti lakkaa'amu baasii gochuun hojjechaa jira. Konferensicha irratti kan argamanii ministeera dhimma biyya alaatti daayireekteerri olaanaan paabliik dippiloomaasii ambaasaaddar Diinaa Muftii dargaggootaaf muuxannoo isaanii qoodaniiru. Muuxannoo koo ambaasaaddarummaan biyya koo tajaajileen nuti Itoophiyaanonni ga'umsa kan qabnu sadarkaa idil addunyaatti dorgomaa cimaa ta'uun keenya beekamaadha. Isinis cimtanii hojjennaan biyya keessaniif amanamaa taanaan ni milkooftu hin shakkinaa.